warri biyya alaa deemnes sadoof qananiin biyya sanii jiruun biyya sanii nun sossomne beekumsa baranneen beekumsa qabnuun halkanii guyyaa hojjanne wayyaanee ofirraa baafne qeerroo keenya wajjin taane jechuu isin irraa dhalachuu keenyatti hin boonna isin irraa dhalachuu keenyatti hin boonna isin salphisuu dhabuu keenyatti immoo daran boonna jechuu akka qeerrootitti har'allee wanni qeerroof illee dabarsuu barbaadu wanni ummata keenyaaf illee dabarsuu barbaadu ummata akkanaatirraa dhalanne seenaa suukanneessaa san keessa dabarree gaafa waa qofaa qabsaa'anii Oromiyaan kanarra dukkanooftu turte namni waliin beeku ture asii kaasanii taaddasan shawatti yoo wal quba qabaatan akka irraa feesbuukiin hin turre akka irraa bilbilli hin turre beeytu wanni Adam Saaddoo waraqaa asii fuudhee yoo inni achi dhaqu wal quban qabanii taaddasan faayidaa jiran qeerroo hin shawwadamina kijiba hafuufeera fuutu kanaan hin shawwadamina namni kenna waan inni keessa dabre riiraa tana isinitti hima riiraa qofaa miti Oromiyaa hunda keessatti namni keenya humna isaa hamma danda'een qabsaa'ee dhufe waadaan nu qabnu maali tokko takkuu takka of duuban deebinu takkuu takka biyya teenya irratti lafa Baalee lafa Oromiyaa lafa Wallaggaa lafa Shawaa lafa Booranaa takkuu takka abbaa fedheef hin kenninu dabarsinee hin kenninu lammaffaa amma booda ardii tanarratti ardii dhiiga goototaatiin jaaramte tanarratti nama Oromoon barbaadeen alatti nama warri riiraa filateen alatti nama gosti Baalee biyyi Baalee naataa je'ee filateen alatti ergamtuuf tultullaan Habashaan ergattu abaddan biyya tana hin bulchitu kana beekuu barbaachisaadha. Never. Abaddan. Qeerroo jiruun mi'eeffatina. Jiruu hin mi'eeffatina. Jiruun kabajaan qabne. Jiruun biyya ofiiti irratti haga fedhanillee yoo hiyyooman mataa ol qabatanii irra hin deemne jiruu miti. Jiruun biyya homaa ani akka Jawaaritti biyya goonni keenya irraanfatamee hattuun waslaattan diinaa harkaaf harma namarraa cira turte itti faarfamtu keessa jiraachuurra du'ee dhabamuu naa wayya isinitti himaan. Kanaaf wanni waadaa isinii gallu abaddan dachiif samii walit dhoo'e malee taankiif baankii isaanii haajaa irraa hin qabnu biyya teenya irratti ardii teenya irratti aradda hundarra deemne nama keenya hin gurmeessina. Oromiyaa Oromoon itti abbaa ta'e Baalee warri Baalee itti abbaa ta'e riiraa ummanni riiraa itti abbaa ta'e gadi ijaarra jechuudha. Gadi gammadaa waan jedhaa ture beektu Oromiyaa teenya irratti yoo feene mataa keenyan yoo feene orma kaaniin wal taane nu kabajanii isaan kabajne jigii walii baane jiraachuu dandeenya. Saamamaa garuu tuffatamaa garuu dhiitamaa garuu dhiibamaa garuu abaddan hin jiraannu kana namni beekuu danda'uudha qaba jechuudha. Kanaaf wanni dhufeef wanni deemaa jiruufis tokkoffaa seenaa isinirraa dhaga'uu fi isin galateeffachuu fi lammaffaa qophii itti aanuuf qabsoo itti aanuuf akka qophooftaniif filannoo kanarratti nama riiraa ta'u riiraa qofa beeka. Manguddoo qeerroo kana beeka. Abbaan fedhe amma booda abbaan fedhe poostaa qabatee makiinaan dhufee asitti liqaman barii isinitti ta'u abbaan fedhe ofii filattan malee nama isinii ta'u nama riiraa ta'u kaddachi riiraa biqilchite kaati eebbifte qunxuuxxee guddifte kajaarsonni keen gurra qabanii gorsanii yoo balleesse garafanii guddisan ka ummanni kun akka inni naanne ragaa ba'uuf akka inni kijibne ragaa ba'uuf qofatu biyya bulchuuf ta'a filannoo dhufuuf qophaaya warri waa bulchitanis warri qe'ee kana bulchitanis of hin kijibina gooftaan keessan ummata kana malee Addis Ababa hin jiru kana beekadha. Warri biyya bulchuuf fedhii qabdan sadarkaa gandaatti haa taatu sadarkaa aanaatti haa taatu yoo filamuu barbaaddan
yoo aangoo qabaachuu barbaadan ummata kana sheellegadhaa malee Finfinnee dhuftanii Jawar jala waraasuu dhiisa. Bu'aan qabu kun. Kanaaf isin hundi qophaa'aa filannoo kanarratti mootummaan ta'uu dhaabne gumaa goototaa san bilisummaa dhugaatiin keenyummaa keenya ittiin saalfanne ka qabeenya keenya irratti qabeenya rabbi nuu kenne beekumsa barnootaan arganneef humna teenyaan dalaganne hiyyummaa keessaa itti baanee ittiin jiraannu mootummaa mataa keenyaa hin dhaabbanna. Kuni waadaa isinii seennu isinillee manguddoo du'aa inuu godha isin dargaggoo hojjedhaa rabbi nu haa gargaaru galatooma.